Darsii 224 isiin suuraa Yuusuf aayata tokkorraa qabdee hanga aayata 10tti deemti. Juuza 12ffaa. Lisuun. صدق الله العظيم. معنaan aayatoota kanaa akkan: ذلك من أنباء الغيب. Yaa ergamaa kiyya Muhammad, wanni dubbii Yuusufitti rarra'u kan siif odeessine sun oduu sirraa fago'ootii, ati nama birarraa hin dhageenye. نوحيه إليك, nuutu oduu san akka argametti siif odeessa. وما كنت لديهم, ati ilmaan Yaaquub bira jiraatuu hin turre. إذ أجمعوا أمرهم, إذ أجمعوا أمرهم, gaafa isaan waan dalagu'uu deeman walii galanii muratan. وهم يمكرون, isaanii Yuusufitti roorrisuudhaa deemu, eelatti isa darbu'uun. Oduu san karaa Qur'aana sirratti buufnen beeyte malee karaa biraatinii miti. وما أكثر الناس ولو حرصت بمؤمنين. Yaa ergamaa kiyya Muhammad, irra hedduun namaa isaan kuffaara, odoo haa amanani'iif hangamuu jaatanii gootelle'e hin amanan, waan odoo beekanuu kafaraniif jecha, takkaa kufrummaa maraxataniif jecha. وما تسألهم عليه من أجر, ati Qur'aana isaan barsiisu irratti waanaa kennaa hin jettuun. Yoo kan wahinurraa fudhata'aaf amanuu didan taate. إن هو إلا ذكر للعالمين, Qur'aanni kun waan biraatii miti, waan gabrootan Rabbii karaa tolaa barsiisu, kan waan gaarii yaadachiisu. وكأي من آية, aayatuma taatee haa taatu tan tawxiida Rabbii barsiiftu, takka isaan garsiiftu, waanuma milikkata ta'e kan karaa iimaanaa isaan qajeelchu. في السماوات والأرض, kan sami'ii fi dachii keessa jiru, kan akka adu'uu, kan akka ji'aa, kan akka urji'ii, kan akka baharaa, kan akka lagooti'ii, kan akka waan nyaatanii dhuganii, kan akka waan uffatanii, kan akka waan horanii, kan akka uumaa nafsee isaanii faa. يمرون عليها, aayata san takka milikkata san mara irra dabranii ijaan arganii. وهم عنها معرضون, haa tayuu isaan aayata saniin hin gorfamanii, irraa garagalan. وما يؤمن أكثرهم بالله إلا وهم مشركون, irra hedduun namaa isaan kuffaaraa, isaanii Rabbitti waaqindeessu malee iimaana qulqulluu hin amanan. Ma'anaan kana irra hedduun kuffaaraa Rabbiin ni jiraa, isaatu waa uumaa ni beekanii, haa tayuu waan biraati itti qindeessan, shariika Rabbiif godhan, namaan Rabbi je'anii, takkaa ilma Rabbiiti je'anii, takkaa muka jinnii gabbaranii. أفأمنوا أن تأتيهم غاشية من عذاب الله, si warri Rabbitti kafaru sun qixaanni azaaba Rabbii isaanitti dhufee isaan ukkaamsu irraa if amananii? أو تأتيهم الساعة بغتة وهم لا يشعرون, takkaa qiyaaman dingatatti isaanii if quban qabne hatattamatti isaanitti dhuftee dhumu irraa if amananii? قل هذه سبيلي, kuffaaran akki jettu Karaan kiyya kana sun maali? Ad'uu ila Allaahi calaa basiira. An karaa ifaadhanan gara Rabbii nama yaama, karaa beekumsa qabu kan ragaa dhuga'aa qabuun. Ana waman ittabacanii, naa fi warri na jala deemu diinaa Rabbitti gabroottan isaa yaamna, karaa dhokataa jalla'aanii miti. وسبحان الله وما أنا من المشركين. Rabbiin waa isatti qindeessu irraa qulqullaa'e, an nama isatti waa qindeessuu miti. وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم من أهل القرى. Yaa ergamaa kiyya Muhammad, si dura malaayikaa namatti erginee keessa taa'aadhaa, keessa taa'aadhaa diinaa barsiisaa hin jenneeni. Namumarraa dhiira warra qubaturraa takkaa mandararraa maran'ee takkaayuufillee kitaaba irratti buufnee nama qajeelchaa jennee erginaa. Mee maaliif kuffaarri Rabbiin yoo nu qajeelchuu fedhe namaa miti malaayikaa nutti haa erguu siin je'a? Rabbiin namumaan nama qajeelchaa, sanuu dhiira magaala'arraa maraxee malaayikaa isatti ergee diinaa barsiisee, duuba namni sun nama akka isaa diinaa Rabbii barsiisa. Maaliif? Nama afaa walii beekutu waa walirraa beeka jechuufi. Wanni Rabbiin ambiyaa warra magaala'arraa erguuf isaantu beekumsaa fi obsallee warra baadi'arra qaba'aafi. أفلم يسيروا في الأرض. Si ormi kuffaaraa kan amanuu didu sun biyya keessa olii gad deemanii فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم، akka warri isaan duraa kan Rabbitti kafare ta'e hin laalanii, akka booddeen isaanii badii taate arganii? Warra garii kanneen sababaa isaan ambiyaa kijibsiisaniif dachiin garaan galte, garii isaanii kan qilleensi lafarraa fixee onni isaanii hafe arganii, saniin hin gorfamanii? ولدار الآخرة, mana yeroo boodatiitu sun mana jannataatii, mana jannataa kan guyyaa boruu seenanii, خير للذين اتقوا, warra kufrii sodaatee amaneef irra caala. أفلا تعقلون. Si ayli ilaaltanii waan isinii irra caalu hin maraxattanii? Haa tayuu jarri sun aylii isaanii jala deemanii hin islaamayanii, ergamoota Rabbii kijibsiisaniiti kafaran. حتى إذا استيأس الرسل, hanga hoggaa ergamoonni kiyya ummanni isaanii Rabbitti amanu irraa garaa muratanii, وظنوا أنهم قد كذبوا, ummanni keenya waan nuti dhufneen qeebaluu didee nu kijibsiisee beekan, جاءهم نصرنا, dirmachuun teenya isaanii dhuftee kuffaarri bade. فنجي من نشاء, duuba namni feene azaaba jalaa baafame, isaan ambiyoota fi warra isaanitti amane. ولا يرد بأسنا, azaabni keenya hin deeffamu. عن القوم المجرمين ور ربت كفرر لقد كان في قصصهم عبرة إسايوكا أدو أنبيوتا كيس قرسات جرا تكا أدو يوسفي في أبوليا إساء كيس وان قرسات جرا لأولي الألباب والرأي ليك أبوف ما كان حديثا يفترى قرآن كن دبي خجباتي مت ونمني إفبرا كاسيج أومت ولكن تصديق الذي بين يديه هاتيو قرآن كن وربي بوس كان كتابا إسدر بوفمه هند أومس توحيد كتابا سن اتيامنت نما يامؤون وتفصيل كل شيء كان حكمي تكاهير اتهاج من هند الدبباسي نماهم وهدى كان جلنا الراء أجل أتنا مباس ورحمة لقوم يؤمنون كان ور ربت أمنيف رحمتك أب درسين 237 آهنجل.